Soomalee ta Jibuutii jirtu hanga Moqdishoo hanga Naayiroobiitti osoo qeeroon tun dhuftee intarneetii, Feesbuukiin dhufin dura Mul'is faan, Jaarraan faan, Elemoo faan, Galaasaan faan gargaarsa Somaaleetiin qabsaa'uu turanii jechuudha. Nuti injifannee biyya tana sheexaana Finfinnee jiru baasuun already Somaaliyaa keessa nagaya uumee jira, hanga tokko qabbana uumee jira jechuudha. Yoo xiqqaatee xiqqaate Oromoon Somaalee irratti dabayyaaddu, Somaalee gosa gosaan qooddee Puntland, Maanlaand, Maanlaand jettee qircatti gurgurachuu hin barbaaddu. Maaliifii waan takka irraan fayyadamnu sanirraa. Somaaleen takka taate ta wal dhageessu gama diinagdeetinis gama nageenyaatinis nu gaarii. Oromoon takka taate, Oromoon jabduu taate immoo nageenya Soomalee ta Jibuutii jirtu hanga Moqdishoo hanga Naayiroobiitti bu'aa qabdi jechuudha. Nageenya qofa osoo hin ta'in walitti hidhannaa hawaasa kanaa sirriitti cimsuu waan barbaannuuf.